Yaa Rabbi, qilleensa bareedaa kana nu dhiisi. Yaa Rabbi, qilleensa bareedaa kana nu dhiisi, yaa Allah. Alhamdulillah. Qilleensa kana bareedaa qulqullaawaa kana saa maallaqa itti kafaluu jirra. Mee hanganumaafuu alhamdulillahi rabbil aalamiin jaa, Rabbiif galata galchaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا كما جمعني بحضراتكم أن يجمعنا يوم القيامة مع سيد الدعاة وإمام النبيين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Obboleen kiyya kan Islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata nun dhoorkatin, Rabbiin jannata nun dhoowwatin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadha. Warra duba gartee jannata ni seentanii je'ee duba gartee isaaniif murteesse sanirraa Rabbi nu haa taasisu. Yeroon gabaabduu qabu kana keessatti duba gartee dhaamsa gabaabaa tokkoon dafee dabarfadhee cahuu fedha. Maaliif? Sababa dhaamsa kanaatiin duba gartee obboleeyyan kiyya hedduun gorfamuu malan. Sababaanan dhaamsa kana dabarsuun duba gartee waaniin ani dabarsuuf deemu kana, waaniin ani dubbachuuf deemu kana, namni duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa iimaana qalbii isaa keessa kaaye dhagahee naa gorfamuu ni malaa niyyaa jettuuni duba. Maali? Jannata hin seenu. Eenyu kan jannata hin seenne san? Hanga Rabbi naa laaffisetti duba garteen hin lakkaa'u. Namni nama walitti diru jannata hin seenu. Namni nama hamatu jannata hin seenu. Namni hawaasa waliin dhawu jannata hin seenu. Namni kijibu jannata hin seenu. Namni duba gartee haqa namaa halaaliin alatti waan haqa isaaf hin taane nyaatu jannata hin seenu. Namni duba gartee haadhaa fi abbaa isaatitti jallate jannata hin seenu. Namni fira isaa mure, aanaa isaa, rahima isaa maxxanfachuu dhabe jannata hin seenu. Namni Rabbiin qabeenya itti kannee duba gartee rakkataa isaa hin laalle, rakkataa isaa hin gargaarre jannata hin seenu. Namni duba gartee haqaan alatti lubbuu ilma namaa balleesse jannata hin seenu. Namni duba gartee dhiiga namaa dhangalaase haqaan maletti jannata hin seenu. Namni duba gartee if ajjeeyse jannata hin seenu. Hu jetti duba gartee dhaamsi kiyya. Mee waaniin ani gallakkaawe kana ati akka namaa tokkotti mee laali. Ani gize gize wallaahi ifiin gaafadha, ifiniin ja'a. Islaamummaan tuni silaa jannata itti seenuu miti, addunyuma qofti ittiin jiraatanuu namaaf geeysiin ja'a duuba garteen. Wallaahi, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Bargaa waa hedduudha tan nabiin Rabbii sallallahu alayhi wasallam namni waan akkanaa dalage jannatan seenu, namni waan akkasii dalage jannatan seenu, namni waan akkasii godhe jannatan seenu je'eet kan nabi nume aadaa miti hangan qabdu duba. Mee hangaanan si hime kana akka nam takkaa tokkotti, akka ilma namaa tokkotti xiinxali. Kijibni nama irraa ni deema? Hin deemu. Nama walit diruun namarraa ni deema? Waan namarraa fakkaataati hawaasa shoorarkeessuun, hawaasa walit buusuun hin deemu. Nama duubaa nama hamachuun waan namarraa bareedaati? Waan bareedaatii miti. Qabeenya namaa haqaan alatti nyaachuun waan silaa namarraa fakkaatu? Mee akka ilma namaa tokkotti itti yaadi. Laa, waan namarraa fakkaatuu miti. Haadhaa fi abbaa si dhalanii, si tajaajilanii si guddisan isaanitti jallachuun, isaaniif tola ooluu dhabuun waan namarraa fakkaataati? Waan namarraa fakkaataatii miti. Aanaa ifi, rahima ifi, fira ifi muruun waan namarraa fakkaataati? Waan namarraa fakkaataatii miti. Nama tokko duba gartee lafaa kaatee dhiiga isaa dhangalaasuun, ajjeeysuun, haqaan alatti lubbuu isaa baasuun waan silaa namarraa fakkaataati. Laa, waan namarraa fakkaataatii miti jechuu duba garte hedduu duba garte. Mee waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan akkanaan dalagin, waan akkasiin godhin, waan akkasiin godhin, waan akkasiin godhin je'ee Rabbiin haraam sirratti godhe hunda akka nama tokkootitti xiinxalii gattaa ilaali. Wanti san hundinuu waanuma silaa namni duba gartee yoo dalage irraa fokkottu duba garte. Waan silaa namni yoonii fi hojjate irraa fokkottu, waan silaa namarraa hin deemne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ittiin dhihaatinii siin je'e duba garte. Fakkeenyaaf, nama dhugaa dubbatu namuuti jaalata. Abalu dhugaa dubbataa ja'a. Nama amaanaa jabeessu namuuti jaalata. Abalu amaanaa jabeessaa ja'an. Nama duba gartee waan gaarii hojjetu namuuti jaalata. Abalu waan gaarii hojjetaa ja'an duba gartee. Kanaaf ani gizee takka takka duba gartee wallaahi niin ja'a, islaamummaan silaa namni guyyaa qiyaamaa jannata itti seenuu dhiisi, addunyaa qoftitti ittiin jiraatan wallaahi namaaf geessa. Alhamdulillah, kana hunda islaamummaa keessaa arkatta. Kana hunda diinaa bareedaa kana keessaa arkatta. Kana hunda duba gartee amantii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa if biraa jaalatee nuu filatee nuuf kanne keessaa arkatta. Kanaaf duba gartee Rabbiin Qur'aana keessatti maal ja'a? اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Arraan tana duba gartee amantii teessan isinii guute, qananii tiyyallee isin irratti duba gartee guute, diin islaamaa isiniif jaaladheetiin jiraa ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan babbareedaa hedduutu keessa jira. Rakkoon teenya guddoon maali? Amantii bareedduu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nun faaye tana if duubatti dhiisneeti wanti biraa duba gartee akka duratti nu deemsistuu waan biraa qaban. Yeruma hundaahu islaamummaa teenyaa islaamummaa masjiida qoftiiti goone. Islaamummaa duba gartee masjiida qoftiiti goone. Alatti duba gartee islaamummaa teenya irraanfate. Islaamummaan amantii masjiida qoftiitii miti duba gartee, amantii haala jiruu fi jireenya kee ittiin gaggeessatudha. Misooma feetu, barnoota feetu, qarooma feetu, guddina feetu, duba hadaar waan takka waan lakkiste hin qabdu. Waan biraa bira kuttee islaamummaan teenya mana keessatti haadha mana keetiitii wajjin akkamitti jiraatta? Haadha mana keetiitii wajjin akkamitti jiruu gaarii, bultii oowwituu gaggeeffattaadha nu barsiisti. Jiruu dhimma dhuunfaatittis yoo feete, dhimma duba gartee mu'aamalaata ala gabbaatee namaa wajjin wal qunnamuutis yoo feete, waan takkallee waan lakkiste hin qabdu duba gartee. Duba ifii daddabanii Rabbiin sakkabanii je'e Oromoon gizee makmaaku, nuutu duba gartee waan Rabbiin itti nuun faaye lakkisne. Waan Rabbiin duba gartee qananii tiyyaan isiniif irratti guutee isiniif jaaladhee nuun je'u lakkisneeti guddina waan biraa keessatti barbaanne. Dura deemuu waan biraa keessatti barbaanne. Barnoota waan biraa keessatti barbaanne. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walitti nu dhuyse duba gartee. Kanaaf namni guddina barbaadu, namni beekumsa barbaadu, namni kabajaa barbaadu, namni jaalala barbaadu, namni seenaan hojjedha wahuma feeteehuu barbaadu duba gartee islaamummaa keessatti arkataa jechuudha. Inshaallah. Kanaaf mee waa'ee kanaa guyyaa biraatiin inshaallah bal'inaan, maaliif Rabbiin islaamummaa tana nuun jaalate, maaltu achi keessa nuu jira, bu'aan nuti achi keessaa qabnu maali, yoo waan kana qabanne maal arkanna, guddina akkam arkanna, sadarkaa akkamirra geenya, yoonii fi islaamummaa tana lakkisne xiqqeenya akkamiin nu mudata, salphina akkamiin nu mudata, eessa gahuuf teenyaa waan ja'u inshaallah bal'inaanin irraa dubbachuudhaaf ta'a. Arraan tanaaf duba gartee hanganuma keessa Rabbiin barakaa nu haa kaayu. Yoon haqa qunname Rabbi irraahi, yoon dogongore nafsiyyaatiyaaf sheexaana irraahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.